Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan, bakkuma jirtanitti salaamanni kiyya isin haa ga'u isiniin jecha, dubbii ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe. Gaaf tokko ergamaan Rabbii taraa sadi "Aamiin, aamiin, aamiin" jee. Maaliif jee taraa sadeen sana? Namni keessa gallan laalee jiraa laata? Koottu, amma wajji keessa gallan laallaa anaa fi atiis. Viidiyoo tana obboleeyyan keetiif share godhuu hin dagatin. Si fayyaddee obboleeyyan kee fayyaduu malti. Okay, karaa dubbii dhufnee fi hoggaa yaanuu, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر، نبي ربي منبر الخرات، فقال، نجئ: "آمين، آمين، آمين" ثلاث مرات، ترى سدي. قيل: يا رسول الله، يا إرجما ربي جأنين، حين صعدت المنبر قلت، وقاني في منبر الخرط نجتي "آمين، آمين، آمين" ترسدي جتي، maaliif jettee je'aniin dubo. Qaala, ni je'e: inna Jibriila, Jibriiliitu, ataanii, natti dhufe. Subhaanallah, mee dhageeffadhu: inna Jibriila ataanii, Jibriiliitu natti dhufe. Namni beeka hadiisa kana, walaakin keessa gabbuu feene har'a insha Allahu ta'ala. Faqaala, ni je'e: man adraka shahra Ramadaan walam yughfar lah, namni baatii Ramadaanaa gahee, baatii Ramadaanaa sanin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala araarama isaaf hin godhin, fadakhala annaar, jahannam seene jeen duba. Qultu: aamiin, aamiiniin jee jaa dubo. Qaala: aamiin, aamiin jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ammallee gartee deebi'eeti aamiin jee. Aamiini lamadaa maaliif jetteennaan, man adraka abawayhi, namni haadhaa abbaa isaa qunnamee isaanii dulloome, isaaniif tola oolee, jannata sababa isaaniitiin hin seenin, fadakhala annaar, jahannamaa seenu, jahannam seene. Subhaanallah, shoof, namni haadhaa abbaa isaa qunnamee isaanii dulloome, sababa isaaniitiin jannatan seenin, fadakhala annaar, jahannam seene. Ammallee kottu gaa biraat dubbanna. Man dhukirtu cindahu, namaan isa biratti dubbatamee salawaatan irratti hin buusin, quxica dariiqul janna jee duba. فأبعده الله جي. أما اللي قال ربي إسها فقيس جنان، آمينين جي. Mee gallan dubbitan waa sadiin kana maaliif ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam walitti irra guddaan keenya hadiisa kana yeroo soomana malee hin dubbannu? Maaliif hadiisni shahra Ramadaan abba takka if keessaa qaba? Waa'ee baatii Ramadaanaa dubbachuu takka if keessaa qaba, waan biraa lama if keessaa qaba. Lamaan san irratti maaliif dubbachuudha? Okay, kottu, waa sadeen kana maaliif ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi salaamu alaihi walitti hidhee onaan jette, hulaa rahmataa sadii. Wanni sadeen kun hulaa rahmataa sadii. Hulaan rahmataa takka baatii Ramadaanaati, hulaan rahmataa ta lamadaa haadha abbaa keeti, hulaan rahmataa ta sadaffaa ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Sababa ati salawaata isa irratti buuftuun Rabbitti dhiyaachaa deema. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man salla alayya marratan waahida salla Allahu alayhi ashara marrat. Nama tara takka salawaata narratti buuse, Rabbiin subhaana wa ta'ala tara 10 isa irratti salawaata buusaa jee. Isan hulaa rahmataa sirraan cufin jechuudha. Hoggaanii fi Feesbuuka kanarratti hedduu gadhiisan sababa kanaan dalagachuu dandeessa. Salawaata irra buusa, salawaata maarree gadhiisa kanaa gadhiisa oggu 100 nu gadhiisan hin jeein, taraa 1000 sitti haa gadhiifamu, taraa 1000 irra buusi, taraa 100,000 sirra buufamaa, taraa 10,000 sirra buufama. Subhaanallah, yoonif ammoo ka salawaata hin buufne taate, waylak, siidhumatti. Ergamaa Rabbiitii jee: namni salawaata irratti hin buusin haa fagaatu. Aamiin. Man dhukirtu cindahu, namaan isa biratti dubbatamee salawaata irratti hin buusin, khuxi'a xariiqul janna jee, karaa jannataa dhabe, karaa jannataa wallaalee jira akkasi. Salluu ala alhabiibi salawaatu rabbi salaamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala aali Muhammadin kama sallayta ala Ibraahiima wa ala aali Ibraahiima fil aalamiina innaka hamiidun majiid.